Namuu bakka jiru galata galchuu qaba. Kan bariisaa galgala Jawaaritti haaggatamte san irran buusiniif. Jawaar jechuun Oromiyaadhaas Oromoodhaas. Jawaar jechuun mallattoo diddaa gabrummaadhaati. Jawaar jechuun rasaasa takkaa'uu belbelchaa gartee nafxanyaati. Jawaar jechuun hafuuraa fi onnee Oromoo fi Oromiyaati. Nuti akka ulamaa'ii baha Oromiyaatti Dirredawaas ta'e Harargees ta'e naannoos ta'e akkuma waliigalaattu ulamaas ta'e abbootii gadaas ta'e walumaa galattuu Jawaar tuqamuun lafa tanarratti namaa miti mayri akka mayrine mallatteessine jirra jechuudha. Mootummaan nuti dhaamsa dhaamnuuf hangafatti Abiyyi kabiraa wanni cinaa yaanuuf hin jiru. Mootummaan keenya mootummaa keenya kan jennu Abiyyumaaf dhaamsa dhaamna. Dheengadda badhaasa Noobel fudhatee ijoolleen teenya gammachuu ganamarraa hanga galgalaatti aduu keessa ooltee galgaltuma san Jawaaritti shirri kun yaadame. Humaan balleessine, dhagaa harkaa hin qabnu, ulee harkaa hin qabnu. Maaliif hamtuun san nurra yaadamtiif gabbaane? Kan wali bu'e sabaa sablammii miti. Makkalaakkayaa raayyaa ittisa biyyaa kan saba tokkoof hin dhaabbatiniif beeynuutu joollee teenya rasaasaan gate. Kaleessa badhaasa fudhatee addunyaan akka guutuu biyyaatti haasoytee hogga warreen biyya eeganiif teenyu joollee teenya tan rakkinaaf isaafis kaleessa gammaddee baatee ala oolte allallee rifaatuu argamteef gabbaate rasaasaan itti bobba'amte ilaa hanga ammaatti usuun Abiyyiitis akkuma duuti ijoollee nu gaddisiiftetti usuun isaallee nu gaddisiiftee jirti. Naga Abiyyiin shaadaa takkaa'uu badhaasa Noobel ka fudhate hujii isaatiin miti. Hujii nuti abboottiin amantaatis abboottiin gadaatis nagee biyyaa irratti oowwii alan nu fixee qabbantii alan nu fixee kan damooza qarshii takka mangisti irraa hin qabne nagaya biyyaa irra laffaaneetu biyya keessattiitis akka faarsan goone alatti illee akka faarfamu goone. Ammoo Abiyyiin abbaan gadaadhaa ulee ama 150 harkaa darbamte halooytaa ama 150 harkaa darbamte harka deebitee sababaan Jawarii fi qarqeeroodhan. Ulamaa'ii teenyaas kan hidha dhumee fi kan biyyaa bahee biyya deebi'uu dhabe kan biyya deebi'een sababaan Jawarii fi qarree fi qeeyroon. Hoggantoonni keenya Lammaa fi Abiyyiinis achirra ta'anii rasaasa lafan nu dhu'u halaalu jiran kana bakka ta'an san ijoollee dhumu jirtu tanaan ta'an. Ijoollee bakka tanaan ta'an jiruun isaanii maal fakkaatti? Waan nyaattan qabdanii, waan dhuydan qabdanii, kan fuudhinoo fuudhee, kan qabne yoo harkatee ja'anii dharraa eyne malee waraana nutti erganiin nu fixanii irraa nayne. Nuti gabaabdutti wanni dhaabnu akkuma kaleessa ogga boombii Abiyyiin darban qaama keenya dura qabnetti arrallee Jawaris Abiyyiilleen boombii Jawari deemtu nu dura isaa dura aana abdii qabna. Laakiin Abiyyiin waa nu duratti hin aanne. Ani du'a ijoolleerra wani na gaddisiise Lammaa fi Abiyyiin ammallee dubbachuu dhabuu tanaan na gaddisiise. Laakiin wanni dhaabnu immoo Lammaanis haa tuqamu akkanumaanu Jawariis haa tuqamu Abiyyiinis haa tuqamu yoo jarri sadeen kun tuqaman nuti akka saba Oromootti duuyda dachii irra garaa dachii nu wayya. Lafa tanarra gabrummaa wajjin hin jiraannu. Kanaafuu nuti har'arraa eegallee bariisaa Jawaar qubatti laatan san kan bariisaa jireenyaa maayyiin godhinii sablammiin cuftinuu dukkaana banattee kaan makiinaa ofee gurguru alhamdulillah ja'ani. Kanaafuu wanni hin dhaamu if eeggannaa cimaa godhuudha qaba. Abiyyii fi Lammaan mukarra ba'anii muka ifii gadi yoo muran biyya tana guutuu isaantu balleessa jechuudha. Nageetti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ajma'iin. Duuba an kaniin dhaamu dubbiin dubbatamtee dhumtee nafne namichaa tokko haati manaa ilmoo gara fuute garaa qabate jennu duuba. Ka beeku godhii takka immoo katti himan beekutu godhii kalamaan ka yoo kalamaan ka baate shafi'a ta'ii jeen jee laal ka beeku rabbi si haa godhuu takka immoo katti himan beeku godhu katti himan fudhatu ta'ii kana ta'uu dhabnaan shafi'a si haa ajjeesuu jeen ilmoo irratti lafni dubbiin wanni isin dubbatan jalaa gubbaa cufa dubbatan jechuudha. Duuba ka beeku rabbi haa godhu. Ka ati himan beeku rabbi haa godhu. Namni wanni irra asii nu gahe an dubbachiise rakkoo. Wanni rakkoo tana furu obsa. Ummanni keenya ummanni keenya hawaasni keenya dhugatti rakkamtan, dhugatti aartan, dhugatti waalleen isin bira geesse, arra isin obsaan hanga dubbiin bakka nuu geessu obsa. Qeeyroon teenya dhugatti biibisoomsan. Dura ta'an keenya Jawhar Muhammad orma biyya tana biyya biyya fi hin beekne ka biyya biyya godhe isa. Orma keenya ka if hin beekne isaayitu biyya godhe. Maqaa Oromoo kan isaan mul'ise jechuudha. Bilisummaan kan nuu fide, kan nu tilmaama nu godhe isa malee hin jiru. Wanni eegas booda inni hafee firaasha hafee fi firaasha isaa irra taa'an jechuudha. Namni firaasha isaa irra taa'u kun yoo inni fi inni kun dhugatti firaasha isaa nu hafee kursii isaa nurra kaayee beekuu baatan beekaadhaa mitiin jedhan jechuudha. Inni isaan kun ka'anii yoo isa dhungatan abbummatti isa beekan, biyyi kun ni dhumtiin ja'a, hawaasni keenya ni dhinaan ja'a, qeerroon ni dhimtiin ja'a, abbaan gadaa ni dhinaan ja'a. Dhiininsa kana Rabbiin dhugaa nu haa godhu, asumatti hin dhaabbadha jechuudha. Inni lammaffaadha, qeerroo fi qarree teenya tagartee gocha xiinxallaa siyaasaa obbo Jawaar irratti geggeeffamuudhaaf sa'aa hin fakkaanneen dura dhaabbatanii lubbuu isaanii wareegama kafalanii waan san akka gartee fashalu taasisan, Rabbiin jazaa isaanii isaanii haa kafaluun jaa. Kanatti aansee wanni ani qabu maali? Waa sadii gabaabsee dhaamsa sadiin qaba. Dhaamsi sadiin an qabu. Dhaamsi tokko ummata keenyaa fi dhaamsa qaba. Lammaffaa irratti qaama mootummaa, qaama biyya tana bulchuutti jiruufin dhaamsa qaba. Sadaffaa irratti qeerroo fi qarree teenya warra wareegama guddaa kafalee maqaa nu godhe, kagartee gaaga'ama guddaa silaa deemu hambiseefin dhaamsa qaba jechuu barbaadeeti. Akka ummataatti dhaamsi ani qabu maali? Ummanni keenya ummata aadaas qabu, ka safuus qabu jechuudha. Ummata amantaa adda addaa qabatee yeroo dheertuudhaaf wajjin jiraachuu ture. Ummata sabaa fi sablammootaa wajjin illee nagayaan yeroo dheertuudhaaf jiraachuu ture jechuudha. Kuni akka safuutti illee akka aadaattis nuti ummata Oromootiif haarayaa miti. Har'a wanni nuti dammaqiidhaan ofirraa eeguu qabnu maali? Sabaa fi sablammoota nu keessa jiran mirga isaanii dhiibuu hin qabnu, tiisuudha qabna. Kana hogguun jahu maaliifi? Har'a diinni nutti fayyadamuudha ka barbaadu jechuudha. Hiriirri dheengadda bahe dhugaa dubbachuuf taanaaniin lubbuu Jawaar baraaruudhaafi bahe malee sabaaf sablammoota walitti buusuudhaaf hin baane. Akkuma beekamutti uummanni keenya Jawaar qulliidhaaf hiriira hin baane. Muummicha ministeeraa amma dura gaafa aggaammiin irra godhamtes isaafis numa baane jechuudha. Kuni maali? Haqa cinaa dhaabbachuudha malee yookaan dhiibbaa nama tokko irratti gaggeessuudhaafi miti. Har'a immoo wanni deemuutti jiru maali? Hiriira karaa nagayaatiin bahee lubbuun nama kanaa hayyuu keenyaa baraaruu qabdi. Nuti ammas taanaan har'as borus lubbuun hayyuu Oromoodha. Islaamas ta'ee Kiristaana akka maletti bahu hin barbaannus, ganaas dura dhaabbanna jechuudha. Wanni uummanni keenya baheef kanaafi. Har'a wanni deemuu jiru immoo uummata keenya bifa kanaan kabahee lubbuu namaa barbaadu gartee baraaruudhaaf bahe kana qabsoo tana gama sablammootaatti yookaan gama amantiitti jijjiiruu warra barbaadu jira jechuudha. Kuni nuuf akka bu'aa hin qabne beeknee, uummanni keenya nama waan kanaaf deemu amantiifillee akka bu'aa hin qabne hubatee, Oromummaafillee akka bu'aa hin qabne hubatee dura dhaabbachuu qaba. Kanaan dhaamuufii barbaada jechuudha. Inni booda mootummaadhaaf wanni danda'amuu barbaadu maali? Mootummaan sukuriitiif dandeesse qabdi. Mootummaan addunyaa tanarra jirtu hundi sukuriitiidha qabdi. Qaama waan kana geggeessuudhaaf deemu mootummaan wallaalteetii miti, ni beeyti. Gama lameenirraahu namni waan kanaan deemu amantaafillee bu'aa hin qabu, biyyaafillee bu'aa hin qabu, qaama mootummaa kanaafillee bu'aa waan hin qabneef, mootummaan waan kana yoo ifiif akka siyaasaatti itti fayyadamuu ka barbaadu taate malee nama waan kanaan deemu to'achuu danda'uudha qabdi. Biyya guddoo bulchuutti jirti. Eenyutu waan kanaan deemaas ni beekanii nama kana to'atanii biyya tana tasgabbeessuudha qaban. Kana tokko kan dhaamuuf. Lammaffaa, akkuma ulamaani keenya dabarsuutti jiranitti uummata kana mufachiiste mootummaan jechuudha. Kanaafuu uummata kana lubbuu namaa hedduutu bahee, yoo xiqqaate miidiyaadhaan bakka fedhee jiraatu namni taaziyaa nama godhuudha qaba. Nama obsisiisuudha qaba. Kunillee irraan argamne. Ammas taanaan mootummaan uummata dhaga'uu qaba. Uummata Oromooti, uummata gartee uummata Itoophiyaa kana guutumatti dhaga'uu qaba. Hayyoota dhaga'uudha qaba. Hayyoota waan kana ni tasgabbeessina jedhanii dheengadda walii qabaman san mootummaan ofitti fudhatee dhagahee dubbii tana keessa gabbu'ee Akka wanni kun tasgabbooytu taasisuudha qaba yoo aantummaa biyya tanaa ka qabaatu taate. Yoo dhiigni ilma namaa ka dhangala'utti jiru kun ka isa dhaga'amu taate, manguddoodhaa fi abbaa gadaa ulamaa edaatee taatee tana taatee tana irratti ibsas kennuudha qaba, mari'achiisuudha qaba, akka karaa nagayaatiin wanni kun furamtu taasisuudha qaba jechuu barbaadeeti. Dhaamsa mootummaa qabu kana. Yoommoo babal'isuu ka barbaadu taate, sun dhimma isaati. Mootummaan kana ni beeka, ni beeka, gad fageenyaan qoratee waan kana kallattii qabsiisuu qaba jechuu barbaadeeti. Inni biraa qeerroodhaa fi qarree teenyaa waan dhaamuun qaba. Hedduu galatooma, kabajama, maqaas nu gootan, dhamas gartee nu gootan, lubbuu namaa tan baatu tasilaa bahuudhaaf deemtu baraartan. Dhaamsinan isinii dhaamu maali? Akkuma namni nagayaa jiru, namni badiillee jira. Qeerroon teenya, qarreen teenya kallattii itti baate kanarraa, itti baane kanarraa akka kallattii biraatti qabsoon tun hin jijjiiramne, akka kallattii amantaatti hin jijjiiramne, akka beeta kiristaanaa waliin qabanne, akka masjiidaa waliin qabanne, namni kaanee beeta kiristaanaa adii nuu jedhu qabsoo Oromootiif bu'aan qabu. Nuti Oromoonni beeytan Oromoo Islaamaa fi Oromoo Kiristaanaati. Har'a kaayoon tuni wanni keeyyamteef nuti Oromoo walii buusuudhaafi. Qeerroon teenya kana beekuudha qabdan. Namni waan kana kakaasee yookaan waan kaka'umsaatti kakaasee waan akkanaa haa goonu nuun jedhu biyya diiguu, biyya Oromoo ijaaruu otoo hin ta'in Oromoo diiguu waan barbaadeef san jalaa dhaga'uu hin qabnu. Haqa keenyaaf falmachuun, mirga keenyaaf falmachuun, tokkummaa keenya agarsiisuun, hooggantoota keenya gartee qixa seeraan ala hogguu irratti gartee tarkaanfiin fudhatamtu maaliif dura tarkaanfiin irratti fudhatamti jedhanii dura dhaabbachuu waan bareedaadha. Irraayin bu'aa uummatni Awurooppaa kana waa sadiitu isaan baraaree jiran akka gartee tarkaanfatan yookaan akka bakka ga'an wanni isaan godhe maali jiran, hogguu qilleensi isaanitti qilleensa hogga godhatanii jiran, hogguu qilleensi sun irra dabre immoo achitti nafanii ol godhatanii jiran. Lammaffaa isiin tun lama. Sadaffaan ammoo hooggantoota isaanii yoo karaarraa kabayan taate karaarra hin jirtu jedhaniitiin haqa jirtu itti himanii jiran. Kanaaf nuti hooggantoota gartee biyya tana hoogganu yoo dhugaan ummata kanaa kanaan tan taate, yoo antummaa ummata kanaa ka qabaattan taate, waan kana mariidhaan fixaadha. Ummata mari'achiisaa. Hayyoota Oromoodhaa, cayaa gaaddisa Oromoodhaa ka dheengadda taa'ee mari'ate san mari'achiisaa. Dubbii tana fixaa jechuun ni barbaada. Galatooma.